Egaa akkuma argitanii Firaankii ajaa'ibaatiin dhufaarti waliin jechuudha. Walumaan daawwannaa ilaaladha. Firaank abbaa manaa gochaa jirti. Ala deema jettee uffata gabaabaa uffatteerti. Dhugaa nama sodaachisa. Naan jedha ta'ee hafi naan jedha ta'ee hin beeku jechuudha. Viidiyoo kan wajjin ilaallu ta'a jechuudha. Ofii qarsatti narraan bareedu naan ta'e akkam kafanni gabaabaa narraa. Ashama akkam jirtu nagaa keessan egaa waliin Firaank abbaa manaa godhaa jirti har'a akkuma argitanii ሰላም እንዴት ናችሁ? እንግዲህ ዛሬ በአጭር ልብስ ሄዳለሁ በሚል ፕራንክ ባለቤቷን ልታደርግ ነው። ዛሬ ወሌ አብረን እናያለን ምን እንደሚለኝ አብረን እናያለን። አስቀራት Asumanta alarana segaran Tajo ora sidevis ante gara manat alat bakka tokkoon ol devita are foto san fatte qabu teete tokkoffaan karaa gubbaa deemtaa namoota si dhaalfillee shaggaa miti siifillee shaggaa miti kanaaf uffanni dheeraan yeroo kamii maal gorsa kamamma sinjee kanarraa yookaan ubbee kan ta'e gorsa fudhatan kanumaanu akkamiin gorsa amma uffanni gabaabaan hin barbaachisu uffanni gabaabaan yeroo kamiyyuu bakka itti kaawwatamu qaba sa'aatii kaawwatamu qaba uffanni gabaabaan eshi qaba jedha waan godhamu nutti maakaasintu beeka harka keessan jira saafan jedhe harka keessan jira egaa hordoftoota walee mana kanaa laayishee gochuudhaan nu guddisaadhaan Ashama akkam jirtu akkuma argaa jirtan viidiyoo addaadha. Waliin Firaankii abbaa manaa kiyya godha jette uffata qullaa uffattee yeroon baatu isaa itti dhufuu jechuudha. Ishiin Firaank gochuuf isaaf immoo dhugaadha. Eessa deemte jennaan uffata kanaan gadi bahuun gaarii miti jedheen yeroo tokko as keessatti barnoota illee irraa barachuu hin danda'ama jechuudha. Baay'een kenna. Uffata hin taane uffata gabaabaa uffannee baana. Amman amantii deemaan jiru maal rakkoo qabaa kan jedhu yaadni siin jette jechuudha. Mana amantii deemaan jiru hiriyoota kiyyaa wal arguu deemaa jira nan uffadhaa kan jedhu. Jeetiin jedhee ari'ee galche suni namoota baay'ee fi fakkeenya bachi jechuudha. Laal wanni kun amma akka jarrama hojjetan kanatti barnoota namaaf jechuudha warroota hin beeyneef. Fakkeenya barnoota namaaf ta'a jechuudha. Maaliif namoonni uffata callisanii uffata gabaabaa uffatanii hiriyoota kiyyaa maalii jedhanii abbaa manas qabaattee qabaatus baattee jedhee amma inni yaadni inni kenna jechuudha. Abbaa manallee qabaattee qabaattu baattullee uffata gabaabaa uffatummaa barbaachisee aadaa keenya kan jirree kamaatii keenya keessa hin jirree dhaloota ammaa nama jechisiisaa kan jedhu yaadni inni dhiyeesse jechuudha. Asirratti waan irraa hubatuu qabdanii. Dhugaa dubbachuu fi yaada bareedaadha an akka kiyyatti jechuudha. Yaada bareedaa dhiyeessee ulfaadhaa galatoomaa yaada keessanii fi baay'ee tokko namatti tola baay'ee nama hawwata barnoota bareedaadha haaluma kanaan itti fufaadha asuma keessa mati isii dhoogguudhaa fi nama baay'ee irraa barata jechuudha. Barnoota bareedaadha isiniin jira ni qabbanaa ishiin galtee abbaa manaa ofii bira teesseerti. Nuti malee kanaaf nulleen ittiin nu haa ga'u jenna. Egaa akkasii abbaa manaa ishillee gaarii nama yaadaa nama dubbiifis tolu maal jedhe dhumarratti saabskiraayib godhaa jedhiin mana keenya nuuf guddisaniin jedhe ishiin illee miidiyaa fi saabskiraayib gochuudhaan Firaank gochuudhaaf haarawaa miidiyaa irratti nama tokko irratti haasa'uu malee kophatti akkatti viidiyoo laan gadi baheen beekuun illee jettee ni beekta akka hundi keenya mana Oromaa keessa jirra akka baabanii firii taanii viidiyoo haasa'uu Firaank gochuu goonee hin beeknu hundi keenyaa jechuudha. Kanaaf kanumarraa immoo jaarri cimaadha. Isii caalaa immoo abbaan manaa ishii yaada inni kennu dhugaa dubbachuu fi hedduun namatti tola. Jabaadhaa haaluma kanaan itti fufaa isiniin jedhaan hedduun tokko natti tolee hedduun jaaladhe viidiyoo isaanii wantoonni isaan hojjetan barnoota namaaf dabarsaa jiran yaadni haalli isaan itti namaa laataa jiranii hedduu tokko namatti hawwata jechuudha. Jabaadhaa asumaan immoo yaadni baay'ee ishiin gorsi ishiin dabarsitu keessattuu biyya ormaa haala ishiin keessa turte biyya keessatti akkamiin akka jiraatamu
haala kana yaada irratti kennaa jiran jechuudha. Kan caale immoo piraankiillee dhufanii jiranii diraamallee eegalanii turanii kutaa tokkodhanii diraamaa sunis hedduu nama hawwata. Diraamaa osoo hin gahin gorkennuuf maatiinis akkamitti na kennitan kan jedhu jechuudha. Asirratti immoo akka piraank irratti akkuma argitanii yaadni isaan kennan hedduu tokko namatti tolaa. Uffata gabaabaa akkamitti uffattee baataa safuudhaa maatii keenya aadaa keenya keessa hin jiru haala kanaan uffatanii bayuu kan jedhu yaadanni ishiif laate jechuudha. Kun yaada bareedaadha. Jabaadhaa haala kanaan itti fufaadhaa. Barnootni asirraa baay'een isaa barachaa jiru. Hedduun tokko jira. Osoo tokko ta'ee akkamitti kana uffatteetiin bahuu deemta jedha halangaa fudhatee fiiga jechuudha. Garuu halangaa fudhateen fiide safuudhaa uffata dheeraa uffadhu. Ishiin garuu bayuuf deemuuf osoo hin taane piraank isa gochuuf. እንግዲህ እንዳያችሁት ቪዲዮአችን እንዳየን በፕራንክ ነው የዛሬ መጣነው የሰራችሁ ፕራንክ እሷ ለወጣ ነው እንዴት እንደዚህ ይወጣል የሌለውን ባህል በዚህ ባጠረ ልብስ መውጣት ሰው ራሱ ምን ይላል የሚያይሽ ራሱ ጥሩ አይደለም በምን ነው ሐሳብ የሰጣት እሷ በዚህ መሃል እኔ እኮ ቤተክርስቲያን ወይ እንትን እየሄድኩ አይደለም ከጓደኞቹ ጋር ሊወጣ ነው እነሱ ጋር ልሄድ ነው አለችው ስትል ከነሱ ጋር ብትሄጂ ጥሩ አይደለም የማይሽ ራሱ ለሰው አይን ራሱ ስንት ነገር አለ እነዚህ ከምትወጪ ረዘም ያለ ልብስ ወጥተሽ ውጪ አላት አይደለም ደስ በሚል ሐሳብ ነው የሰጣት እሱ ማለት ነው ደስ በሚል እኔ በጣም ወርጃለሁ የሰጣትን ሐሳብ ማለት ነው ለሁሉም ትምህርት እንደሚሆን ታስፋለኝ ከዚህ ላይ የለመርነው የተማርነው ይሄን ነው የሚመስለው እንግዲህ ደግሞ በቀጣይ ቪዲዮ በምን እንደሚመጡ እናያለን አብረን የምንከታተል ሊሆን ይችላል ደስ በሚል ሊመጡ ይችላሉ ስላዳመጣችሁ በጣም አመሰግናለሁ ለቤት አዲስ ይሆናችሁ ላይክ ሼር ሰብስክራይብ በማድረግ የሚመጣላችሁ ቪዲዮ ለማምጣት አንድ ላይ እንሆናለን እላችኋለሁ ከነፍስ እንጀራ ነሞን ነጃለተን ነከበጀል አፋናናሰው ዋን እንደገኝፍ ጀራፍሌ የርቶክቶክ ኑፍ ዱበድ ዋን ጀኒፍ ዱበዴፍ ጀቹዳ ገለቶሞ ብሊንኪያ አኒ ሚሻዳ ላይክ ሼር ጎቻ ቪዲዮ ነረዱፍኒ ከነፈካታ ሃንገ ከምብራት ወስ ዴቢኑት ነጋና ቱራ ባይ ባይ ቱርቲ ጋሪ